Beeyladaan eenyu kaddamti? Nama kaddamti. Akkasimi biqilli hoo nama kaddama. Sibiiliyoon hoo wanni ruuxii hin qabne eenyu kaddamti? Nama kaddamti. Kamtu cufarra caala? Nama. Kamtu itti aana? Beeyladaa itti aana. Maal jennaanu? Beeyladaan aqluma hin qabne malee meeyra ni caala. Hin caalu? Ni caala. Meeyri san eenyu kaddama? Meeyri san ififuu beeyladaas ni kaddama. Nutis ni kaddama. Meeyri san sibiilii maaltu caala? Meeyraa caala. Waan ruuxii hin qabne san meeyri ni caalu? Ni caala. Ilmi namaa kam gabbare? Ilmi namaa beeyladaas dhiisee isatti aanu san dhiisee biqilaas ka isatti aanu dhiiseeti sibiiliyoo ka irraa macarrashaa jiru san jamaadaata waan ruuxii hin qabne dhakaa kana fuudhee rabbi je'ee gabbare jechuudha. Kamtu cufarra guddaa? Ilma namaati. Kamtu cufarra xiqqaa? Sibiiliyoo. Sibiiliyoo sanii rabbi je'ee jechuudha. Hangam takka xiqqaate namni? Xiqqaa tahee jechuudha. Kanaafuu warri urjii gabbare san waan isaanii gadii abbadan jechuudha. Haa aduu gabbare waan isaa gadii gabbare jechuudha. Haa loon gabbare Hindii keessatti loon gabbare waan isaa gadii abbadee jechuudha. Dacufa xaalibu walmata. Ha gabbaree fi ha gabbarameellee waliin baxxaqtee hudduun lafa taa'ee jira. Waan sii gadii deebbarte walumaanii hallayyaa seente. Akkasimi wa annahu rabbu shi'ira. Rabbii shi'iraatii inni rabbii urjiitii fiifu. Urjii sanuu anaa uumeeya. Wa annahu ahlaka rabbiin ni balleeyse. Aadan al-uulaa lammii aad ja'amtu. Ta duraa san. Ta xintii duraa sanii rabbiin san balleeyseeya. Aad warra duraa san. Man ashaddu minnaa quwwa warra jeesan eenyu nurra humna qaban jenne. Awalam yaraw anna alladhii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa jedhe. Hay ka isaan uumetu irra jabaadha ka jeeba. Ka isaan akkana jajjabaa ka isaan uume faa hangam takka jaa. Aadan uulaa jaaniin aad duraa. Aad duraa san balleessee rabbi eenyu seetete rabbi warra eenyu nurra humna qabu jiru san. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'aad irama dhaatil imaad allati lam yukhlaq misluhaa fil warra jannata uume warra dachii irratti dacha jaljanata uume hulaa dahabaa xaaxaa dahabaa aannan laga aannanii laga bishaanii laga cufa tolchanii sabaata gotaat allati lam yukhlaq misluhaa fil biitii akkas fakkaattu takkaa uumamtee hin beektu jaaban uuma isaan dalagan jaarmaya gurguddaa teknooloojii isaan qaban bar rabbi warra san fixeeyaa rabbi eenyu seete ati san fixeetiin qureeshiin laqac laqac jeetee deemtu tun ta qaban qabaa namaan guunne tun na dhibdi jechuu isaatii bar dubbii bar akkan namaa himudha akkan deela kan labbaas himu bar rabbi bar aad fixee rabbi warra aad fixee bar eenyu seete rabbi ati aad fixee silaa jara kana dadhaba wasamuuda bar rabbi eenyu seete warra ni halaakeeya lammii samuud halaake famaa abqaa hin hambifneya hin hambifneya osoon hambisin fa asbaxuu fi daarihim jaasimiina ka'an lam yaghnaw fiha ka waan ganda san keessan turinii ta'an famaa abqaa hin hambifneya wa qawma nuuhin ammallee rabbi bar ummata luut balleeyseya min qablu aadii fi warra samuud dura warra aadii fi warra samuud dura warra nuux balleeyseya maaliif innahum kaanuu ni ta'a warri nuux kun hum isaan azlama irra zaalimaaya wa atghaa irraas jallaadhaaya eenyurra lammii aadii fi samuudirra isaanii irra zaalima isaanii irra jallaadhaaya warra nuux kana akkitti irra jallaadha jaarsii hogguu dulloome ilma isaa fuudheeti laal namicha sanni gartaa jaan nuuxitti qubalaatee akaa abbaa kiyyaa dur an dur anaa hiriyaa kee darajaa teetana jiru na fidee namicha kanan qeebalin kijibaa naan je'e. Aniis waan abbaan kiyya naa dhaameen sii dhaamaa hin dhageeyyaa ilma kiyya. Jabsee hin dhageenye. Kiyyibaadha dhageenye ta'ee. Du'a jaarsi kun. Mucaan kun gizee guddatee ilmoo dhale. Akkas ilma isaa fuudhee laal namicha san kijibaadha hin dhageenye jahan jechuudha. Dhaloonni dhufaa dabraan inni umriin isaa dheertu amata 950 isaan keessa taa'ee beeka. Akkasimi umrii isaa dheertu. Isaan immoo dhaloonni dhufaa dabraan dhaloonni dhufaa dhaloota meeqatti ol darbu? Jaarraa meeqatti ol darbe? Inni ama 950 umrii isaa dheertu. Isaan immoo jaarraa meeqatti ol darbe? Jaarraan dhufee dabru kun cufti namicha kana ofirraa eegaa uma ja'a. Hama moo hama miti manni kun? Hama. Innahum isaan jara Nuuhu kana ummata Nuuhu kanaatu kaanuu ni tahanum isaan azlama irra zaalimaa yaa wa adqa irraas jallaadhaa yaa warra Aadii fi warra Samuud irra isaan kana irra jallaadhaa yaa wal mu'tafikata ahwaa ganda kombolfamellee Rabbii balleessee yaa ganda kombolfame wal mu'tafikata ganda ahwaa kombolfame ganda kombolfame akka fuudhee Jibriil xarafa magaalaa shan xarafa goblaa isaatiin akka fuudhee samii takkaffaa geessee gaggaragalche jechuudha. Gaggaragalche. Ganda kombolfamaa jedhan Rabbiin magaalaa shan Saduum jedhanii. Bar Rabbiin maal ganda sanillee bar isaa akkasi kombolche wal mu'tafikata ahwaa ganda kombolfamaallee Rabbii balleesse ganda kombolfamaa. Faghashaahaa ni hagoogee ganda san azaabarraa maa gashaa waan ma hagoogee hagoogee yaa ala waan hagoogee azaaba laa ilaaha maal inni hagoogee beektaa toora bariisaa toora hiraabaa kana dachiin sossoote taa akka ji bariisaa dachii fuudheeti hanga kuunoo saree iyyeensa saree isaanii horii samii dhagahu. Samii takkaffaa geessee kombolche. Meeqa ammaa zaadamni? Sadaffaa warra yeroo san hin jirre ka imaltuu jiru dhakaatti roobe ammas. Faghashaaha ni hagoogee ganda san. Maa gashaa? Azaaba irraa waan hagoogee hagoogee. Gartee immoo? Moo hagoogee. Fabi ayyi aalaa'i duuba qananii Rabbii isinii raqqanani'e. Tamiini Rabbika Rabbii kee tatamaaraa itti falmitaaya tami shakkitaaya Rabbii tee tamiin shakkitame mee Rabbii tee qananii Rabbiin isinii godhe tamiini Rabbii tee kee birrattaaya ta Rabbii si shakkisistu tamiya jireenya Rabbii ta si shakkisistu tokkummaa Rabbii ta si shakkisistu qananii Rabbiin isinii qananii tanaa tamiya tami mee taa xiqqashollee shakkii ni beektani shakkii jechuun 50 50 jechuudha 50 50 50 dhugaa 50 kijibamaa jedhaniin shakkii jedhaniin 70 dhugaa 30 kijiba maal jedhaniin zannii jedhaniin zannii sehaa niin sehee jechuun beeke harki guddaan siidhaa dhugaadha. Niin sehee jechuun harka 70 dhugaa harki 30 kijiba maal jedhaniin zannii jedhaniin. 100tti dhugaa hoo yaqiina jedhaniin. 50 50 hoo shakkii jedhaniin. Dhugaadhaas boonurraa dhiisi dhugaa miti. Ati 50 50 ta'uun shakkii jedhaniin. Mee qananii Rabbii tamiini Rabbi shakkitanii tanii isinii godhe tanan. Fabi ayyi aalaa'i qananii tamiini ta Rabbiin isinii oole gurguddoo qananii tana tamiini Rabbika Rabbii kee tatamaaraa birrattaaya. Tamiin Rabbii kee shakkitame. Tamiitu ta'ati Rabbiitti shakkitu tamiyaa. Haazaa Muhammad kun Muhammad kun naziirun dinninaadha Muhammad kun. Min an-nudhuri al-uulaa akkuma dinniinoota uulaa amma dura dabree sanitti dinniinaadha inninis. Dinniinuma akka dinniinoota isa dura dabree anbiyaa isa dura dabre san dinniinoota isa dura san sanumarraayi muraadha innis sanumarraa tokko. Dur hin jirree baasni guyyaa keessaa isinitti hin baane, dur hin jirreen isin hin qaban. Inni dinniinuma akka dinniinaa akka amma dura dabreessaniyaa. Dinniinota amma dura dabreen jiru ambiyaa sanumarraa muraadha. Dur hin jirree isinitti hin finneeyaa. Baasa guyyaa keessaa isinitti hin baafne. Nabiyyii meeqaa dachiitan irraa kitaaba fidee hawaasa qaraase, sanumarraa tokko inni. Haadhaa Muhammad kuni naziirun dinniinaadha. Minan nuzuri dinniinoota uulaa amma dura dabre sanirraa tokko innis akkuma saniiti. Qul maa kuntu bida'an min ar-rusul. Ani ambiyoota irraa ka duraatii mitiya. Nabiyyi irraa ka dura ergame mitiya. Maaliif akkana baasa isinitti ta'a? Maaliif akkanatti baasa ka duraatii mitiya? Ka quxusuudha, ka macarrashaati malee. Azifatii dhiyaatte, azifa qiyaamaan dhiyaatte. Laysa lahaa waa isiin taane min duunillaahi rabbii achitti kaashifa, namni isii saaqu hin taaneya. Namni qiyaamaa tana guyyaa tana je'ee saaqu rabbii achitti hin jiruya. Ka guyyaa qiyaamaa namaa saaqu eenyu? Allah isumaa fide jechuudha. Qiyaamaa tana isumaa dhaaba malee rabbii achitti kunoo je'ee karraa saaqee fidu hin jiru jechuudha. Qiyaamaa tana amma girdoodhaan qiyaamaan tana way beekamti? Girdoo duba jirtiimi? Namni way beeka? Guyyaa isii isaan karraa saaqee kunoo guyyaa kana je'u rabbi malee hin jiru yaa. Jiru rabbi malee. Afa min haadha alhadiisi ta'ajabuun, sayaaboo akkas hin jenne yaa dhiiroo. Afa min haadha alhadiisi isin qur'aana kana ta'ajabuuna ajaa'ibdanii, hanjamaa itti gootanii, waakkattanii, ilkee rigattanii, watadhakuuna hogguun qara'amu ni kofaltanii, walaa tabkuuna ergaan isa keessa jirtu isin hin boochiftu, dhaamsi isa keessa jiru, dinniinni isa keessa jiru isin hin boochisu. Quraana kana akkuma nagarre, quraana kana akka nama gaazexaa dhageeffatu dhageeffachuu hin qabdu, akka nama Aljaziiraa Arabiyaa dhageeffatu dhageeffachuu hin qabdu. Quraana kana kanumatti afaan Arabaa Aljaziiraa haasawuu san seete, Arabiyaa akkasitti haasawuu san seete, akkasitti dhageeffachuu hin qabdu. Afa min haazal hadiis, sayaa dhiiroo, isin qur'aana kana ta'ajabuuna dinqisiifattani, ajaa'ibdani, hanjamaatti gootani, watadhakuuna hogguu qara'amu ni kofaltani, walaa tabkuuna dhaamsi isa keessa jiru isin hin boochisullee xiqqashollee, wa antum haala isin saamiduuna dagatoo taatan, ergaa isa keessa jirurraa dagatoo taatan, dhaamsa inni dabarsu keessa jirurraa dagatoo taatan, haala kanaan qur'aana keessummeessitanii waa jiruun qabdan, waa ayaan qabdan, bishaan qorii itti fajjeessaa jechuu bara, waa ulee murattanii jechuu bara, ulee murattanii. Fasjuduu lillaahi, aboo rabbuma keessaniif sujuuda, wa'buduu, rabbuma qofa gabbara. Ammas a'oo dhiisa, hujuba dhiisa. Yaa obboleessoo, bar dinniina ajaa'ibaatiin fixee, bar dinniina ajaa'ibaa. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, astaghfiruka Allahumma wa natuubu ilayk.